Namni Beektaa? takka nama yeroo si wajji lakkisin dinqisiifadhaati jechuun nama kabajaa qabu, nama jaalatamaadha. Na biratti illee, nama biraa biratti illee. Asmaati, Asmaa, sorry. Awwaan irra malee ati na argiten seewu jedha. Ati eegana beektu turaadha? Likkittiin si beekaa, yeroon dura TikToka gaafaan dura eegalu san jechuudha. Isin warra jalqaba TikToka fayyadamuu na fakkaatan Oromoo keessaa jechuudha. Innaa yeroo kanaan dabarsuu ture isin ilaala. Ammaan tana rammee live hojii turre hanga silaa isa jalaaniin gama kee dhufee isin jechuu barbaadeeti. Yeroon gastee ergadheetumaan caljee taa'u jira malee na qeebaltaa'uun seene biyaansi namni akkana nama Silaa asirraamuma keenya ka raammee warra malkaa kanamu. Eewa, wajjuma haasa'u turre, follow isaatiin qabaan. Achirrattiin Rammee ka warra agaree malkaa seenee kana baantamu. Kanumaan baana. Akkaan itti gama kee dhufeen si himaa jira bar. Du'aa naa godhe, ayyee, dhiisee waan hunda. Abshir. Tole. Rabbiin Du'aa si naa haa godhe, dhiisee waan milkeessu. hunda hashi. Siifin godhaa, dhagee bakka. Anillee Amiin. Rabbiin irra haa qeebalu, akka kiyya ilaalin Rabbiin irraa gadi hin deebisini. Astaghfirullah, astaghfirullah, sirra beekeetii miti. Namni walumaaf hubata, walirra tara, hanga dandeettii qabu wal gorfata beeyta. Wallaahi Rabbiin naafi atiifillee waan barbaadu nuuf haa kennu. Yaadaa muraada keenya nuuf haa guutu. Riskii nuuf haa kennu. Barakaa nuuf haa kennu. Amiin. Duniyaa keenya nuuf haa tolchu. Warra as jala jiruufillee akkasuma nuuf haa gammachiisu. Yaadaa muraada keenya nuuf haa guutu. Wallaahi Ramadaana kana Ramadaana kheyrii, Ramadaana barakaa, Ramadaana jaalalaa, Ramadaana waan hundi keenya itti harkanu Rabbiin nuuf haa godhu. Wallaahi wal jaalanna, wal kabajna. Namni takka Oromummaa keenyaan wal dinqisiifachuu, wal kabajuuf bareeda. Tarkaanfii walirra fudhachuu odoo hin taane. Sanumaafuu atillee wallaahi waan qabdu siif haa barakeessu, yaadaa muraada kee siif haa guutu. Ilmoo ta'e ilmoo barakaa si haa godhu, haadha manaa ta'e jaalatamtuu fi kabajamtuullee siif haa guddisu. Atilleen bakka ati tarkaanfattu tarkaanfii ta'e goflaa maleekaatirra siif haa godhu. Wallaahi Rabbiin nama jaalatirraa siif haa godhu. Yaa Aslii, an jaaladheetiin jiraatis jaaladhu. Warra dachii fi samiin jaalate san Rabbi siif haa godhu. Akkasii si kabajnee, si jaalannee, siif kannine waa hundaa, wallaahi atilleen akkasuma beektaa, nama warra samiin jaalate warra dachiitis jaalata. Nama warra samii jaalate warra dachii Amiin, amiin, wallah, amiin. Saniifuu jaalala sana wallaahi akka ati Waan siin jedhu, Asmaa, waan siin jedhu. Amma ati haadhatiif abbaa keetii wajjin soomaa jirta. Akkana. Obboleewwan kee laala, nama akka atleetitti Ramadaana 20 ol maatii kiyya wajjin soomne fakkeenyaaf. Waggaa 20 biyya namaa kana kan jiru. Ijoolleen dubaraa warri Ramadaana 5, Ramadaana 6, Ramadaana 10, Ramadaana 2 maatii family wajjin soomin hin jiran. Jara san akka Rabbiin gammachuuf yaadaa muraada guutee fi Ramadaana dhufu maatii isaanii wajjin akka kee kanatti sooman. Warra haadha abbaa ofiitii ergamee du'aa irraa fudhatu. Mee du'aayii godhiif miskiinnan biyya ormaa keessa faca'anii kophaa sooman kana. Wallaahi Rabbiin isaan haa milkeessu, fuula namaa duraa isaan haa baasu, yaadaa muraada isaanii isaan haa guutu. Namni biyyaa bahe kuni waa meeqa biyya dhiisee baha, qalbiin isaanii irruudha, yaadni isaanii irruudha. Rabbiin yaadaa muraada isaanii haa guutu. Rabbiin bakka itti kufanii isaan haa kaasu. Rabbiin hiriyyaa isaanii gadi isaan hin godhini. Rabbiin yaada abbaa isaanii, yaada ummaa isaanii Rabbiin haa guutuufi. Wallaahi waa hunda caalaa yaada haadhaatiif yaada abbaatiin nama cimaati. Rabbiin haadhaa fi abbaa biratti Rabbiin haa deebisu. Isinillee haa deebisu. Wallaahi billaahi harkattanii milkootanii biyya teessanii guddadhaayii Rabbiin isin haa ji'u, ammaan booda gahee isin haa ji'u. Wallaahi jiruun biyya armaa jiru gadi galoodha. Jiruu fuula namaa dura dhaabbattee waa hunda gootu gahee isiniin haa ji'u. Nutillee wallaahi warra milkaa'ee, warra yaadaa, warra gammachuun isin qeebalu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya tana biyya guddatte Rabbi haa godhu. Osoo biyyi teenya tun biyya guddatte taate akkana wallaahi biyya namaatirra hin deemnu. Ija gadi galoo hin taanu. Namni keenya, shamarran keenya warri biyya ambaa jiranii, keessaafuu za'a baatiin soommanaa tun geesse, lubbuun wallaahi qeensa galtii fi Rabbiin wallaahi hojjetummaa mana namaatirraa Rabbiin haa baasu. Rabbiin dardara keenya kan fuudhii wallaahi biyya galchee Networkiin biyyaa qabe. Hojii wal haa agarsiisu. Gaheen jira, wallaahi gahee isiniin haa je'u. Rabbiin ud'uunii astajib lakum je'e, Rabbiin haa qeebalu. Ni kadhatanii, Rabbiin mokkoraa fi duda kana hundaa'u ka fide. Gahe gahe gahe, wallaahi down jennee jirra. Yaa Rabbii keenya, wallaahi salaafaa miti, harka irratti za'aa miti, sakanditti Rabbiin nuuf haa godhu. Wallaahi asli tanarratti namni gaa muslimni wanni guddoo walii godhuu danda'u du'aayiidha. Nuti tanaa ol waan godhuu dandeenyu hin qabnu. Harka qalleeyyiidha, gadi galoodha. Yaa Rabbii keenya, ol nu fuudhi jennaani. Yaa Rabbi, tokkummaa nu hanni, nu jaaromsi, nu jaaladhu. Akkanaan ja'aan ja'aatillee Rabbiin si haa barakeessu. Wallaahi bakka hiriyyaan ta'e itti kuftee Rabbiin si haa kaasu, Rabbiin si haa jaalatu addunyaa fi akhiratti. Nama duniyaan toltee fi akhiraan tolaa fi beekiga. Wallaahi Rabbiin addunyaa fi akhiraa Rabbi nu haa tolchu. Wallaahi Rabbi addunyaa fi akhiraa nu haa tolchu. Addunyaan toltee riskii si kennee, gammachuu si kennee, haadhaa fi abbaa sitti hojii waliin haadha manaa sitti hojii si gammachiisee akkanaan sin jaabar. Saniifuu Jannatul Firdaus, rawdatun min riyaadil jannaa irraa Rabbiin nu haa qananiisu. Tuni waanuma kadhatamuu qabu. Du'aayin baay'attees gaa namni akkam jaan beekta, harmallaa du'an geessinii tasii keessa wajjii jaanii. Saniifuu wallaahi isinitti illee hin dheeressu, afwani irra naa tara, bakkaan dogongore itti na qabaayi. Wallaahi bakka du'aayii sanatti yeroonis seene na qaqqaba. Akkanaatii mee subhaana rabbika rabbil izzati. Haadhaa fi abbaa wanti nan irraanfadhee jira. Ka du'eef Rabbi rahmata haa godhu. Ka jiru Rabbi wallaahi jiruu barakaa qabdu, niyyaa bareedduu Rabbi haa kennuufi. Rabbi ummata keenya ka rakkate, ka mana hidhaa jiru Rabbiin haa gargaaru, Rabbiin haa baasu. Isaanii warri guddoon jechuun du'aayii kadhachuufi qabna. Rabbiin harka hambaa harka haa baasu. Wallaahi tana ol wanti jechuun jirru, silaa warri as jala jiran silaa muciyoon tun silaa bakka santuu itti nama jiru jira. Ani tuquu hin danda'u. Muraada namaa guutuu hin danda'u. Silaahii bakka jaansan Rabbiin bakka san isaaniif haa tuqu. Wallaahi silaa bakka santuu itti muciyoon tun silaa du'aayii waan sanirraa nuu kadhatte nama jiru bilaa jira. Saniifuu Rabbiin yaada muraada keenya haa guutu. Istiqaamaa nu haa kennu. Nama kaayyoo fi karoora qabnu ta'uu qabna. Wal gargaaruu qabna. Wal gorfachuu qabna. Nama badii dandeherra wal gorfatu Rabbi nu haa godhu. Nama badiirra wal qabuu danda'u Rabbi nu haa godhu. Saniifuu inshaallahu ta'aalaa walitti deebina. Obboleeyyan keenya, isinin jaaladha Rabbi jecha. Isinillee na jaaladha Rabbi jecha, akkanaan isinin jaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziz yaa Karim yaa Allah. Galatoomi asmaatiyya, ishii kabajami, Rabbi si haa kabaju. Aamin aamin. Abshiri, zaa gadhiise nama biraa kan eeggachuu jiru dilaa jira. Walii gadhiisa, waliif quudhuun ma jira beektaa? Waliif quudhanii bakka waliirra taranii waan namni san beeku walirraa baruu. La. Oma jala ga'ee wallaale kan namni fudhate kan. Sumayyaan samoon onlaayinii irraa baddeerti, qoy haa isiin deebitu eega. Keeriif hin banne, fudhattee badde. Ahaa. Ati Sumayyaan Yoo seeretii ammaa jaarsa wayii argadde na hiriyoomti, na xagana jettee na hiriyoomti. Yoo an akkana waa jaarsa wayii argadhe. Isii fuudhee kutee dhiyoo tana wayii naa himte. Isiin bar kophatti jaarsa biraa hin qabdu kiyya fudhachuu malee. Waanummaan si jala deddeemtuufu isiin haraami, garuu nama hamatuun Ramadaanaatti. Yaa Sumayyaa teenya, dhiifama qabu godhi. Wanni muluun halaala hanga lafti bariitutti, haga Allahu akbar jedhanitti. Ramadaanaatti halaali. Hamachuu. Eegi tolchi. Wallaahi ani shakkee jira. Mootaan adiin tun irraa ture ta'e. Su'uudii makana sila maalumaaf armiin ijoollee Su'uudii kanatti akkanumaatti jabaatti koyi. Maal isiin? Su'uudiin hin jajjabaatti akkam? Akkam? Su'uudiin jireenya hojii shaqaalummaa irratti ni ulfaatti. Illee shakkas. Ee haa, Suudiin ni ulfaatti bar, Suudiin bar dalagaan Suudii jabduudha bar. Janguwan. Rahmata qaban. Ummata isii bada, ummata isii bada, ummata nama tuffata. Kunoo siistarii, wallaahi amma guyyaa zuurii biiroo na deebisaarti namittiin naan jette hagamma wallaahi hin jirtu, maal akka taate hin beekan. Directii dabaluuf hayyamnootti kun na qabaachuu. Lakkoofsa siin qabdu ati? Lakkoofsa ni qabaa. Yoo ati dawwalan namanni isaanii hin dawwalaabe. As keessa gara tokko hin dawwaltu jetteen namittiin. As keessa gara tokko hin dawwaltu. Amma garuu biiroo deebifteerti na fakkaate, osoo mana jiraatte onlineii irra hin jirti. Haa. Guyyaa biiroo deemaa jira naan jette, saamii sa'aatiin naa dawwalte. Haa. Ilaa ammaa onlineiitti hin deebine tayoo sanii. Yoom dhufte isiin? Ji'a sadaffaa seente na fakkaate. Sanuuyyuu bara obbiraa bichaan hojjechiiftu mana haadhaa fiche haatee waan bulii 15 mindaa, waan bulii 15 haadha kennaaf, waan bulii 15 obboleetti kennaaf, waan bulii 15 isi kennaaf, akkana olii gadi oofti. Maallaqumaan gasan wa'ee isiin 500,000 moo kuma direetiimi? Maallaquma sanuu nama sadi kennaafi. A'uuzu billah, rabbiin sodaatanii ba wallahi. Mana manarra oofanii sanuuyyuu. Ati maa kaayiroo akka dhuftu hin godhin isii. Kaayiroo dhuftee maal gooti bakki? Maradhee anzarii tiyya kaayiroo fida, a'uuzu billah. Maallaqni tokkuma baraadha baatee kaayiroos yoo dalagatte teessee haasa'edha. Gaafachi baatanii baafta. Maal jechuun kaayiroon fidu ani. Kaayiroo yoo ofii kiyya as keessaa bahe malee zarii tiyya kaayiroon dhaabu ani. Amma yoo carraan tokko baname nama kee kasi booda dhufu kaayiroo moo Ogaanda geessitaati? Laani Keeniyaa geessa malee kaayiroon geessu. Wallaahi. Wallaahi. Kaayiroon badduudha bar. Gaarii ma jafaan isii maa dubbe? Kaayiroon badduudha. Tap tap godha, tap tap godha, ummata tap tap godha. Amma fa ilma namaa akkanatti guuraarti, akkana jala gad dhaabattee guuraarti. Dalagaan guutuudha Rahimaan, dalagaan guutuu Rahama. Guutuu dalagaa namaan geessu dhabeetiin jawwaala cufe wallaahi. Dalagaa namaan geessu dhabee guuttee nama dhabee dhiise wallaahi. Warra Su'uudii hoo. Ramadaana kana sijjammar ramadaana keessa dalagaan hin dhabamtu bar. Guutuu dalagaan guutuu wallaahi. Sanuu kuma dalagaan ni rakiiste, duraan 2,500, 3,000 fa'aadha. Amma 2,000 dalagaan kuma shiggaanis 2,000, hundi 2,000, 2,000n sanittuu yaarsi boonanii fudhatan, boonanii 800 fa'aa godhe, 500 fa'aa siin jedhanii dalagaan ni rakiiste. Taada 2,000 nuuta dalagatanii bareedaa miti reemaa, ijoolleen xarabaa 1,000n dalagaatti. Wallahi haadha faadee duraan baatii takkitti yeroo ramadaanaa qofti 20,000 suuti dalaganna, 15,000, yoo akkam waa xiqqoo dalayna 12,000 dalayna.